أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sa nuti Oromoon jaalala akkanaa tana ni beeyna. Jaalala akkanaa tana. Jaalalli namtichi mucaan dardaraa intala mootii jaalate. Inni kuni najjaara, mana jaara. Dhaggeeffadhu mee seenaa tana. Jaalala akkanaa ni beeytaati. Dhaggeeffadhu. Gaaf tokko mootiin maskiida guddaa jaare. Maskiida guddaa jaareeti warreen jajjaarsisiise hedduu jira. Kana eega jaaree xumure booda intaltisaa bareedduun ni jette, "Baaba, maskiida kana gizee jaartanii fixxan anaatu dura dursoo itti salaataa," jette. Seenaa ajaa'ibaati. Mudhii hidhadhu, jabeeffadhu. "Ana dura itti salaataa," jette intaltisaa. "Yaa intala tiyya, abshir, marhabaa," jeen. Eega jaaranii xumuran booda dalayduu warreen najjaarota hunda, "Gizee fixxan isin hundi guutuu akka gabbaha," jeen. Ajajni dhufe. Hundi gabbahan. Isaanii hundi gabbee booda intaltisaa ol seentee sunnaa takka sagaduudhaaf. Isii ol seentee isaan namni hundi bahee tokko hafe keessaa. Tokko hin dhageenye waan isaan jaan, dalagaa dalagu jira. Boodarra waan isa harkise, dalagaan isaa harkisteeti fixee isaa gabba'u deemu intalaa wajjin wal afaan dhufan. Ni millate intalti. Intalti ni bareetti. Intalti afaan isaa gisee namni tokko bareedaa yookiin waan takka argee bara afaan banaa. Kan jee afaan akkana banee laalee ajaa'ibee deemuu qaba deeme. Eegas booda isii salaattee dhume mana galee mucaan eessa haa nyaatu, eessa haa dhugu, eessa haa rafu, jaalaltii wixxir bitaa mirgaan waan godhu dhabe. Nyaachuu didee ummaa tiyya, ummaa isaatti, "Ummaa, inta akkana akkanaa intala mootiitiin jaaladha. Mee ummaa tiyya deeminaaf dubbisi," jeen. Haati maal jetteen? "Yaa ilma kiyya, nuti miskiina. Mootii waa hunda intala isaa nuuf kan nu dhiisu nuun dubbisanii," jetteen. Mucaan nyaata dide, hirriiba dide, isuma tana yaada. Maal namni akkana bareedu, garaan boc boc gizee hunda rakkata isiidhaaf. Jaalaltii isaa isii akka malee isa riidela. Haati, "Ilmi kiyya narraa du'uu deema. Waa ilmi kiyya akkanarraa hin duune dafeetiin mee dubbisa," jetteeti haati kutte. Ni dheeyxe. Gizee hulaarra dheeyxe gaa mootichi hulaarra hin jiru. Eeyduu hulaa deemi jaaniin immoo. Haati mucaa dubbisuun fedhaa, mootiin dubbisuu fedha ditte ari'an. Borontaa isaa dhufte. "Yaa ilma kiyya, ilmi kiyya ni du'a. Mee mootichaan dubbisaati akkaan dubbisu naaf hayyamii," jetteen hulaa eeyduudhaan. Hulaa eeyduun mootichatti himan akkana jaanii ol naqaa jaaniin ol seente. Eegaa ol seentee ni dubbisaniin. Ni jetteen, "Ilmi kiyya nyaatu dhiise. Hirriibaas dhiise. Ni isin dhugu. Rakkadhe qallate narraa du'a. Intalatee jaalatee ee nuti akkana mee mala akkam nuuf qabdaa?" jetteen. "Yaami," jeen, ni yaameen. "Ilma kee yaami," jedhee mootichi. Gizee yaaman mucaan, "Mucaa akkami, intalateetiin jaaladhee intalatee naaf kannii," jee mucaan. "Laal," jeen. "Nuti mootii isin achi gadoo jirtan. Ammoo," jeen, "nuti islaama waan takka irrattiin siif kanna," jeen. "Inninis yoo ati guyyaa 40 salaatulleeylii maskiida amma jaarre kanarratti keessa sagaddee intala tiyya siif kanna. Odoo guyyaa takka addaan hin murin. Hukkuu wal jala guyyaa 40. Haa tuni laaftuudhaa miti," jeen. "Nama silaalu goona," jeen. "Yoo ati guyyaa tokko irriste irraa hin harkattu," jeen. Mucaan seene guyyaa eegale salaatulleeylii halkan eeganamayyuu rafoota dhufe sagadee deema. Dhufe sagadee torbaan 2, torbaan 3, baatii guyyaa 40 ga'e. Guyyaa 40 bira dabree 50 ga'e. 50 bira gahee darbe gizee 40 ga'e, "Kottu na dubbisi," jeen. 50 ga'e, hin dubbisne. 60 ga'e, hin dubbisne. Guyyaa 70 ga'e, hin dubbisne malee. Eegas booda mootichi deemeeti mucaa yaame. Boo hay, wanni waliin dubbanne akka dhuftee nu dubbistumi guyyaa 40tti jeen mucaadhaan. Ee, duuba maan dhufinii jeen. Maal jeen beektan? Laalla jeen, yaa mootii, intalatee naaf kannitaa galatoomi jeen. Amma waaniin si bira hin dhufneef jeen, duraan onneen tiyyattuun duwwaadha jeen. Wanni takka keessa hin jirtu jeen. Wanni ani dura dursoo arkee, jaalala dura dursoo arkeewu, jaalala intalateetii jeen. Jaalala girgirii taate takka bakka takka hin teenye. Egaa ati deemtee salaata sagadii guyyaa 40 naan jette, jaalala san caaltuun arkadhe jeen. Jaalala intalatee jaalala irra caaltuu, irra gaarii, irra bal'oo, irra bareedduun arkadhe jeen. Isiinis jaalala rabbiiti jeen. Waan takkatti illee hin haajamu jeen amma. Ammoo intalateetis galatoomii qabadhuun fadhu jeen. Ammoo wanni inni si galatoonfadhu waan ati salaata guyyaa 40 achi deemi sagadi jettee qulfii naaf taatee narraa bante kanaan si galatoonfadhaa jeen. Yaa obboleen Islaamaa, gammachuun, raahaan, jaalalti, hafuura buufatuun, sabaatni salaata keessa jira. Salaatu leeyli sanuu salaata addaati. Mee dhandhama. Mee haa halkan walakkaa ilmi namaa irra guddaan rafu jira. Cinaan dhiichisa jira, barcaa jira, cinaan paarii jira, cinaan haadha manaa jiraahes jira. Eenyuu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yeroo qaalii san, yeroo wanni hundinuu si qaqqabdu san, hirribni si qaqqabu san, wanni adda addaa si qaqqabu san kana yaadatu ka dhufee na dubbisu jedha. Mee kootu dhandhame gammachuu akkanaa tana. Inshaallah seenaa tanarraa akka waa bartan abdii guddaa, salaataa addaan hin murinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.